Dhungootti baay'istanii beeytanii hin miidhaartan waan ta'eef sana bichaa xiqqoo maaliif. Haadha baatee waami. Haadha baatee waami. Nasriin koo mataa ta'e waami. Wallaahi. Itti dhaabattanii akka iskireemii mucattii gamaa gamana arraabuu dhiisaatiin saniin ala waan biraa bareeda jirtan. I promise of Cairo. Maaki taphadhu. Haadha baatee. Caawachii namni amrabbi. Haadha baatee. Waamiin. Haadha baatee nama hamaa. Nasrii. Oh. Nasrii. Akka ati kana Wayyee dubbachuu naga. barbaadde nan beeka. Haadha baatee anaa sagalee ta'uu moo laa amma wanni gabaabaani anaa sagalee ta'uudha. Ana qofa tafe. Si galee namni yeroo kana keessa nu gatiin hin jiru. Laa Maa akkamii maa maa namaa miti yaan. Atilee dhugatu Namnummaan gaafa jalqaba akka dhuftee morma jala dhungattee isii maal doktora durayyuu. Laa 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 laa. Hin ganne. Akka waan Sagaleen warri haa ta'uu Dubaay gabaabbaata amma. Akka waan warri Dubaay xahaara hin qabnee mucattii akka nu harkaan hin tunne gooftanii ofii keessanii garuu nama 20n dhungattanii waan keessan rabbi haa dubbatu. Kunoo. La la. La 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 la. Wanna akkana namu hin jiru. Wanna akkana namu hin Nama jiru habiibi. tokkicha Yeroo nama waa'ee tokkicha Dubaay osoo nun dubbattu. dubbisin biyya kana keessa seentee Haadha dhukattee baatee. baatee Kaayiroo buute. Ah. Haadha baatee. Kootu jabaadhu. Warra Dubaay dhangadanii mataartu dhufaniiru kunoo. Fixanneerra bakki kaleessa. Masri Wayyee. garuu ati kuni Ah. Ah. rakkoo narraa qabda Nasri dhiifama naa godhiiti. Ayyee Maalan si damuu dhoksa? ba'e. Eshi. Rakkoo narraa qabda Nasri. Bakka ani Eshi. piraayiveetii dhuma ni madha keessaan sitti machuman ture jechuun. Maaliif garuu yeroo narra ga'u si gube akkana. Abbaan bar namni meeqa dhungatee shabaabni kan yeroo namni hin dhungatiin hin jiru hundinuu footoo qaba viidiyoo qaba ana qofatu hafa ana qofatu hafe hoo anarra geenyaan laa dhiisi dhiisi makii koo dhiisi miira keessa galee hin jiraan. Akkasii miti. Mubaarakiyye tiktookii ni qabdaa hin baran dhutii achitti yoo haasofte maal isinitti fakkaata? Eh? Adamichatu hafe yeroo taraan kiyya ga'u waa'ee dhungoo qannasaa maa jettaa anarratti goolamnaa. Ayidas liigoo na keessa nama keessatti beektaa mati kana laa himannaan kun wallaahi amma akka nu ganne biyyi hambisuufi. Mubaarak yoom seenta laayifii? Amma seenuu fan deema. Deem seeni deem seeni Nasriin achi si biraa dhufu. Hey, amma nama tokkotu dhaquun dura fuudhe isinuma zayyaruuf dhufe jedhe atticha na naqe. Ayyee. Ummanni ustaazni maal jedhan laata? Amma mana banadha bakka. Nafti Wayyee. kottu achirratti nu gorsi. Haadha faaxee itti roorrisaa jirta. Inshallah dhungatamuu miti yoo muka fa dhaabdeetiin itti uffanne bite minaa gabbaachuun naat waan ofiitti mi minaa gabba. Maaluma isin galchee jedha baran ikkoo maali waan isin galchine keessa maa xilliq jettan. Min yaa gabaachuu hidhii isii yoo inshallah namaa miti dhagaan dhungatte minaa gabbaachu. Isinuu jirtani ka tiisisa malee wanni biraa hidhii keessan irra hin buune. Dhalaa akka gaafa dhalatteeti yoo tiisifni hidhii isiitti irra bahe malee dhiirri hin dhunganne jira bar. Hinaaffaa. Dhugaan jiru kana fudhadha. Intala akka gaafa dhalatteeti yoo tiisisa taate malee hidhii isii wanti biraan tuqintu ani maa dhungatamuu dhabeef hinaafee haadha faaxetti gubate. Wallaahi dhugaan jiru kana. Qinaat no. Qinaat. Annaa nuti yeroo hunduun akkan isin godhattu ni haaqaachuwaallo. Haasawni gorsaaf namaan jedhanii fi mee warri akkana godhatan hundi keessan namni tokkoof lama yoo taate malee nama takka qofatu natti dawwalee asli wanni haati faaxee goraa kun jirtu sirrii miti. Dhungoo itti baay'iftanii bannaa taachuu dhungoo kana taragaagga'a nama tokko qofaan naan jedhe intala dubartii takka qofa takka qofa. Nuti biiftuu nuuraa kan lubbuu keessaa fuudhan ture kadha namni fakkeenya godhatu lubbuu tana ka keessaa fuudhan ture rabbiin eessaan isii gahee otuma isin muka itti naqxan dhagaa itti naqxan eessaan isii gahee. Achiillee Rabbiin isii deebisee qulqullummaa garaa qulqulluu qabdi ka. Eessaa isii deebisee Rabbiin hadha eessa isii kaa'ee jira. Hamma fedhellee yoo taatu haa xiqqaattu firiidamiidhaani baatee galaarte fuula ofii dhiqatteellee jiraachuu yoo taate jechuudha. Asiin shurxa sodaa malee asiin madaam sodaa malee jechuudha. Nagahaan baatee galaa jirti jechuudha. Ana tarti isin tarti hadhalee tanan iftuu nuuraa. Zim jettanii waa'ee namaa yeroo kaastan akka odoluu hin jedhina. Iftuu nuuraa namni algaa irratti kaagalummaa hojjetu namni arge jira hin jirtan. Beektu anaatu beeka anaa wal beekaani. Akkoo wanta amma wanta si dhakkubsu maaliif qaxxaamta maakimaa naan saqaayyata deemiti qaxxaami. Kan biraa Distii fidura maratti. Distii ajaa'iba distii ta'a akka Mubaarak san fidu garuu fiiltaran barbaadu gaa. Filiitara Uffadheen afaan si filiitara malee hin ta'u. Hin ta'u. Innaan illaa Filiitara godhinan hayyeedha bishaan akkatti naqee akkanatti asirra godhatan sanu hin akkatti bishaan barbaadu isa. distii Hin barbaadu isas. Maaliif namni akkana goggogu san bismillah ati ganama ganama ulawwaa nyaattaa san. Akkas wal arrabsuu jalqabne. Sin arrabsine nin fide boo haymaat. Noo jedhe Wallaahi. Mikaa'ela. Wallaahi wabillahi sin dhis. Raachu Nan garuu taa immoo si wayyaa bishaan akkana taa immoo siif asii Hin fedhu hin fedhu. Maakina na saqaayyee hin qaxxaamne. Ofii era qaxxaatu akkasitti hin fakkaatu. Way Raachuu, way Raachuu, way si qaba gaa amma inshaallah. Qoy. Raachuu garaa jabaachuu jirta. Bargit isheen garaa lallaafaa jirti. Akkas naan hin jedhin asin immoo yeroon qaxxaamu achi teessanii kolfitanii kolfitanii ana bira dhuftanii garaa jabaachaa jirta naan hin jedhina. Yeroo ani qaxxaamu achi teessanii kolfitu faan. As dhuftanii immoo yeroo ani qaxxa'u immoo Raachuu garaa jabaatte garaa jabaatte. Maali ani taada maali anis nama bar nan tapha saacaa bar yeroon qaxxaamu. Allah, Kan koo ahun Raachuu jira. Kan koo isinitti mul'atu. Distiin mana keessatti. Wallaahi laazim. Bishaan qabdi isa sana. Jijjiiri filitara. Rabbi jee Jijjiiri. Yaa Raachuu isi haa goraachuu Jijjiiri. akka wayi. Hello koo welcome my dear. Jijjiiri maakii koo qashtii koo. Jijjiiri. Yoonii maanyaa irra Filter. godhadha. Yoonii maanyaa wayyu yoonii maanyaa si wayyu. Raachuu Raachuu Rabbi jee dhiisee haa. Hin dhiisu. Aboo laala Hacaaluun akka ta'e laala Hacaaluun akka ta'e hin ta'u laala. Ayi oma min omaa siyaasa hin godhin omaan taane Hacaaluun. Omaan taane yoo barbaade kaameeraa akkas haasa'u. Wallaahi Siyaasa akkasii jamarte omaan taane. Amma wayyaa. Okay. Godhaa record gochuu barbaaddaniitu miti. Record godha. Maaki akkas garagali record gochaa jiru sirriitti haa godhan. Anchi hidhiin kee akkas guddatamoo qashti. Asumaan hidhiin ishee otoo akkas guddatee fayyeessu. Aboo tokkummaa Rabbi jee footoo nan kaase. Ara hidhii kee akkas hin godhin sabassabii qashti. Guys, dartaa dartaa naa godha. Amma guys, amma moo please please sirba sana sirbisiisna. Ta'u. Qoy maalii sitti bareedeera qashti. Hin ga'u. Ani qoy kan na dhibdan ta'u. Ol jedhi dhaabbadhu. Ol jedhi ol jedhi boo'in sadii ol jedhi. Qoya si waraaba si waraaba. Dhagaya dhagaya yaa sabaa. የመጨረሻ ሙቤ ሙቤ Gaafii guyyaa dhumaa Dhagaya. faadhatiif dhiyaate. ወራቤ Gaafii guyyaa dhumaa. Kasoo Mubaarak himu. Achi jee yoo. Jiru, jiru. Ok filannoo keessa hin jirta. Jiru, jiru. Haadha faatee. Mubaarak himu. Hamzaa Rammee. Kamaan ta'e. Kafilat. Badee kan mucaa ija keessa laalu. Mucaan fatanaa kana tokko filachuun dirqama. Eenyu filate? Sodaa tokko malee kunoo ragaa. Badee kan biyyarraa fide. Aan qoy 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 naa firoo firoo qoy. Firoo wayii. Eenyu filate? Abbaan qoy firoo fatanaa jabaarra jirra. Tokko filachuun si Filadhu. Eenyu filate? qoy. Mubee laga. Tokko filachuun amma. Hubanne kan. Ija keessa laalee mucaa filate filadhoo kan qalbii itti dheeressite. Waan tokko Nama filatu itti rarra'e ol jedhe. Abbaa filatu. Abbaa filatu amma jedhe. Asii kaasi kaasi kaasi. Tokkotti goru viidiyoo cimsi yoo rafu. Eenyu mara? Achi dhaabbadhu. Abbaa barbaade kottu dubbisi. Abbaa barbaade. Fatanaa. Guyyaa mayyaa. Jarri kun sadii Eenyu maramtaati? filannoo Dhaabbata dhiyaatanii as keessa abbaa tokkotti maramuu qabdi. nama tokkotti maramti. Marami. Haati faate. Doktora ati keessa An keessa jirtaa? hin Jiru intis kan jiru. waan An filannoo keessa hin jiru. Kun qalbiidha. Amma Shari'aan zaahira jedhan. Tokkotti maramii Haati faate kan sadiin keessa tokko barbaadaa fi. Waa tokko muslinnaan barbaachisu. Fuudhaa na jaalataa. Ani isaaf Muslinnaan tokko dhufee. barbaachisu. Jabaadhaa. Haadha faate ati mana barfattee jechuudha. Na wayyaa na mari'atta. Maaliif bara? Haadha faate. Kottu. Uffata akkamii gaafatina? Nama tokko. Kami si wayya? Odeeffannoo kennee. Haadha faate. Aboonis. Number one kiss. Kuftee meedikaalaa. Tokkos dabalee. Tokkos si kaayee. Abbaa abdiin dhufee. Haati faatee hordoftee jirti. Yalla deema haadha. Viidiyoon kun isin hin darbin reedii. Sin baaftu dulloon. An filannoo keessa hin jiru filachiisaadhaan. Mirga siis. Kun amma jedhan. Ati filannoo keessa hin jiru. Ee malee gurbattiin nu salphifte rakkoo. Tokkotti dhaqii maradhuuti garaa kutannee teenya. Isa filadhu isii guddisa. Yalla nama tokko. Thank you. Mucaan kiyyallee filannoo keessa na galchitan malee. Jabaadhaa. Tokko. Filachiisaa jirra. Lama. Homaa hin filatinii jedhu. Ila ilmoo qabaa sun argite. Ila ilmoo qabaa sun itti rarraate. Gabaa irratti qabde. Isuma ilmoo qabu. Waan goote. Ilmoo wajjin jaalatuu hin danda'amu. Hin danda'amu. Ijoollee Qoy an filannoo keessa seenaa. Filannoo keessa seenaa. onneen daata. Yoo amma isin abbaa tokko tamarattu as keessa dhala miti. Kunoo nuga. Abbaa barbaadetti maramuu dandeenya. Ee banne. Obsaan kan dhokatee bara. Aboo mubarak illee si galchite. Aboo Abduu Seba hima. Abduu Seba hima. Gara duubaa si kaayee. Abduu Seba irraa baasa. Amma tokko. Eenyutti rarraate ati? Shabbante. Kunoo kottuu tokko tamaru jabaadha. Nama afurii. Takka. Filannoo tokko. Nama shanii kana keessaa kan jireenya kiyyeen fooyyessaa hin deemaniini naan deemaa fayyatti filatta kun hunduu hin jaallatani. Goolii dha'uu deema. Faayinaalii. Gurbaan tokko Fatanaa jabaadha. Onneen dhaate jette ila wanni isin beekuu qabdan nama isin har'a filatte booda harkarra kaatu dhungatu haraama isin irra nama isin qabatte garuu barbaadu liif irratti barbaadu manatti barbaadu akka fedhe. Amma qaama baadhee mana keessa deemu. Hundi kee har'arraa qurxii barta jechuudha. Haadha faatee qurxii kenna nu barsiisu nullee garaan koo inni tokko. Nama biyya gadina amaanaatitti kennadhe. Mijattiin gaafa of gaafataa deemachu. Bakka deemnu haafesitee ebboo qalbii nu dhaabate laa ilaaha illallah. Ee badeeka. Allah Hamzaan nu goote. Hamzaa Allah. Kiisii jamana kalas. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Banneerra kala dawaa jala dawaa jala jala. Hin bu'aaru wayyaa hin bu'aaru wayyaa. Banneerra kaa banneerra kaa. Banneerra kala galleerra. Dhaggeeffadhaa hundi keessa. Waya waya waya. Ila hundi keessa waan isin beeku qabdan. Har'a booda har'a booda namni Hamzaa malee isii tuqe yoo jiraate irratti duulaa isin eeyyamu walaa mubaarak walaa rammee. Miti Abu Mu'aazii miti abbaa fedheeni waan barbaade jechuun waan barbaade itti dubbachuu mirga guutuu qaba. Yoo komadhe jechuudha bakka isaan hin salphisinitti bakka isaan hin arrabsinitti Abu Mu'aaz waan akkanaa kana maaf akkana naan hin jenne jedheetiin itti dubbachuu mirga qaba. Dhimma Abu Mu'aaziitiif hadha gadi bayeetiin haasawu jechuudha feestaaliin Kadiir ana biratti wallahi khi jedhee sooftii ani akkanatti funyaan irraa baafadhu naan gahu Rabbi Aliizatti kakadhe. Rabbi Aliizatti kakadhe Rabbiin natti ragaadha. Kadiir wallahi pireedii kiyya kan ji'aan narraa bahu hin gahu. Isinitti himaa jechuudha. Usuu guyyaa san sammuun isaa akka adda yaadu isa godhee jiraadheeti an kabajjaadha. Na dhageettanii kabajjaadha. Arsiin nama kabajjiti. Kabajjaadha. Waan fedhellee yoo ta'e soddaa keenna jedheeti malee wallahi Kadiir innatu akkana mooyyee keessatti deebisee isa cafaa cafaa jechuudha. Beekadhee mataa jalaa gadi qabadhee cadhise. Beekee afaan kiyya gadi qabee cadhise jechuudha. Wallaaleetii miti. Hadha yoo maal abbaa isaa ta'u yoo maal abbaa isaa ta'u hadha zooreetiin natti deebi'e. Maal narraa barbaada wanni inni narraa barbaadu bukkeen? Maal narraa barbaada wanni inni narraa barbaadu maal inni? Inni bukkee ta'uu haadha manaa isaatitu ragaa itti bahe Kadiiriin anaa mitii jechuudha. Argitanii? Bukkee ta'uu isaa anaa mitii haadha manaa isaatitu ragaa itti bahee jechuudha salphoon. Salphoon jechuudha. Sarbaa kiyyaan osoo wali qabee Kadiir nama sarbaa kiyya keessaa bahee danda'uu miti. Nama odoo sarbaa kiyyaan walitti qabeeti wallahi Kadiir nama sarbaa kiyya keessaa bahee danda'uu miti. An Kadiiriin akka ilmoo ofii udaaneetitti ilaala malee ani dhiirattuu isa hin laaka'u Kadiiriin. Wallahi dhiiratti isa hin laaka'u Kadiiriin Rabbii ardii sama dachee duudaa tanaaf samii tana uumetti kakadhe. Kadiiriin hagatti xurii qeensaa tanatti isa hin laaka'u ani. Nama bar ashageetiin daqiiqa taa'eetiin an bar haa hafuura fudhatu jedhee gadhiisee yennaan hagattii san na dhahe bar Kadiir. Hafuura haa fudhatu jedhee gadhiise an. Qayyari na gurgura. Ol ka'i ol ka'i jilbeenfadhu gurshi silaa qalabatii addan finne. Haa dhiisi dhiisi dhiisi. Hamzatti. Itti dhiisa abbaa abaaboo xarapheessaa irra Hamzaan kan koofiyaa ofirraa qabu itti zoorsina kaamera. Koofiyaa irraa fuudhe. Eenyu na deebise? Kaameraa kanaaf bakka na deebise. Kaameraan bakka jiru wallaalee Hamza. Koofiyaa ofirraa qabu. Kaameraa hedduudha. Warri Hamzaa as baase as baase jettan sagalee isaa dhageeffadha koofiyaa ofirraa qabu. Dubbadhu Hamzaa sagalee kee barbaadan immoo. Koofiyaa ofirraa hin qabu. La jirta ati akkami garuu. Egaa Intalli teena sii taate maal jechuudha? jechuun sii taate moo sii taate? Sii jijjiiraa sii taate. Inshuraansii qabdi miliyoona waan ta'eef gabbarra akkuma konkolaataa jira. Inshuraansii jira. Sii taate intalli? Soda. Nus nus. Nus nusi. Nus nusi. Anuyyuu guddaa qabsadhee dhoksee yadhisaa jiraa fi nus nus jedha inni ol baasee. Baay'inaan intalli teena waan imaana qabduufi malee dhalaan dhiira mara addaan dhala imaana qabdu. Daawwatti godhi nas. Ana immoo Doktor Mabduusee kanatti osoo na kennitan mana jijjiira nus nus naan jedhaa qoy. Doktor Abduuseen singiliidha. Doktoroota keessaa singiliin Doktor Abduuseen Doktor Maamudha. Haati faatee guddaa waan inni na caala ilmoo isii fakkaadha san. Ilmoo isii fakkaadha yaatti. Doktorri guddaan sun. Hamzaan bara waan biraatiif hin miliqu kaameraa jedhama. Anti jammar dubartii gurguddaa hin sodaadha yoo dhiifama naa godhaatu. Haadha faatee obbolummaan minaaminii minaaminii iyyuu miti an dubartii gurguddaa akka haadha faaxee kana jechuun osoo waraabessuu na biratti nyaate jalatti dhiisa achii guddata. Akka obsaan gaafa wannoo deemne soodaree deemne wanna jedhe galgala galgala gadi hin bayinaa bineensatu jira jedhan beektaa ijoolleen obsaa gadi hin baanu galgala galgala bineensa jira jennaan fuulanii maal jedhe seeta haadha faaxee waliin gabbaana haga isii nyaatuuf nu bakka hin geenne. Waraabessi sadii sin fixu warra. Maal abboo ruuzii. Qabeenya kuweet guutuu isaa saamtesuma qabdee. Itoophiyaan utuu sin jijjiirin as geessee bara. Itoophiyaan Itoophiyaan na jijjiiruu Dhugaa ilaa faana era. Si jijjiiruu dadhabde wallah. Nu torbeedhumatti. Obsaan si dhaggeeffataa as jalaa kolfaara. Jijjiiramne dhugaa. Wallahi. Jijjiiramne wallahi. Haga isii nyaatuuf nu yaane hin deemna. Qammasiiseera kunooti. Maal na qammasiise baale miskiina wallah. Nama tokko. Obsaan bar nama yoo quba afaan keette nama hin ciniinne bar. Wallah. Dhugaa miskiina irraa booda. La yaaltee yeroo ati kaa'u. Maa yaale os jedhe. Ati quba afaan yoo si kaa'an nama hin ciniintu jedhanii maa ilkaan kee foorjiididha.